Eenya kanatti obbolowwan keenya kanaan dura qabsoo bifa addaatiin filatan gaaffii ummanni isaanii dhiyeesseef fudhatanii baay'een isaanii deebi'aa jiru. Warra deebi'e kana galateeffachuun baay'ee barbaachisaadha. Oduu teenyaa jalqabaatiin Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad waraana bilisummaa Oromoo harka kennatanii galan galateeffatan. Godinaalee Wallaggaa keessa deemaa kan oolan bulchaan Itoophiyaa Abiyyi Ahmad dhimma nagaatiin wal qabatee ergaalee ciccimoo WBOf dabarsaniiru. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmad maal jedhanii gabaasa bal'aa dhageessu. Oduu biraatiin Somaaliilaand haasawa pirezidaantiin Turkii Finfinneetti taasisan fudhatama hin qabu jechuun mormite. Kaleessa ministeera muummee Abiyyi Ahmad dura dhaabbatanii beekamtii Israa'el Somaaliilaandiif kennite Erdogan mormuu booda Somaaliilaand deebii ifaa laatteetti gabaasa guutuu qabna. Oduu itti aanuun finciltoonni Suudaan Alfashiir to'achuu hordofee namoonni nagaa 6,000 ol lubbuun darbuun gabaafame. Kun yeroo mootummaan Itoophiyaa waraana yakkamaa kanaaf bakka leenjii kennetti dhagahame. Gabaasa bal'aa dhageessu akka mooltan daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media. Oduu odeeffannoo teenya galgala irraa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo teenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa teenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon teenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabduuf immoo laayik, sheer, sabskiraayib godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaaniin gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad waraana bilisummaa Oromoo harka kennatanii galan galateeffatan. Godinaalee Wallaggaa keessa deemaa kan oolan Abiyyi Ahmad dhimma nagaa wal qabatee ergaalee ciccimoo WBOf dabarsaniiru. Haaluma kanaan jilli ministeera muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmadiin durfamu naannoo Oromiyaa godina Qeellam Wallaggaatiif Wallagga Bahaatti hojiilee misoomaa hojjetaman daawwate. Qeellamni qe'ee buna magarsu ta'uu kan ibsan Abiyyi Ahmad akka fakkeenyaattis buna Anfilloo oomishne osoo gara biyya alaatti erguu qabnu lubbuu walii balleessuu yaaluun nama kamirraa kan eeggamu akka hin taane ibsanii fuula keenya gara misoomaatiif misooma qofaatti deebisuu qabna jedhan Abiyyi ergaa irraa Qeellamitti dabarsaniin. Abiyyi Ahmad hojiilee misoomaa daawwatanitti gammaduu ibsanii ergaa hawaasa godinichaatiif dabarsan keessatti buna oomishne funaannee biyya alaatti erguun galii argachuudha malee buna keessatti walajjeesuun waan nuuf ta'u miti jedhan. Bunni kan nuuf kenname misoomaa fi yoo dubbiin illee hammaatte jala teenye akka aadaa keenyaatti mari'achuu fi ergaa jedhu kan dabarsan Abiyyi lubbuun namaa baduu waan hin qabneef walirratti daba yaaduun dhaabbachuu qaba jechuun haala naannoo Oromiyaa ibsan. Afaan tokko dubbannee yaadaan waliif galuun ni danda'amas jedhan Abiyyi ergaa isaaniitiin. Ergaa arra dabarsan keessatti Abiyyi Ahmad loon horroo, buna Anfilloo, boqqolloo mishingaatii fi warqee beegii misoomsinee osoo misoomaaf oolchuu dandeenyu gadi teenyee mari'achuu osoo qabnu naannoo kana maqaa fi eenyummaa isaa malee eenyummaa haarawaa itti kennuun nu irraa hin eeggamu kana keessaa ba'uu qabna jedhan. Waggoottan 8 dabre waraana Oromiyaatti kan gaggeessan Abiyyi Ahmad. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmad waa'ee piroojeektii qeexoo hektaara 10,000 irratti haasawaa taasisaniin piroojeektii qeexoo misoomsuun maatiiwwan 5,000 ol fayyadamaa taasisuus kaasuun kuni coba misoomaa xiqqaa waan ta'eef kunis gara galaanaatti ce'uu qaba jedhan. Piroojeektiiwwan misoomaa godina Qeellam Wallaggaatii fi naannoo Gambeellaa keessatti akka cobaatti eegalaman akka gara galaanaatti ce'amaniif yeroo fi carraa balleessuu keessaa ba'uun hojii nageenyaa misoomaaf of jijjiiruu irratti wal gargaaranii hojjechuun murteessaa ta'uu yaadachiisan. Akkuma Oromoon alanfatan malee mi'aawaa hin beekan jedhee mammaaku misooma qeexoo irratti hojjetames yoo dhandhamanii ilaalan malee bu'aa misoomaa haalli ittiin beekan akka hin jirre kan hubachiisan Abiyyi bishaan kun misoomatti jijjiiramee jiruu fi jireenya hawaasa naannoo haga jijjiirutti hojjechuun barbaachisaa akka ta'e hubachiisan. Kanaaf ammoo nageenya amansiisaan akka dhufuuf qaamoleen hawaasaa hundumtu ijoolleen keenya nu ga'a jechuun nageenya akka dhufuuf tumsuu qabaa jechuun ergaa dabarfatan. Uummanni keenya nagaaf xiyyeeffannaa guddaa waan qabuuf galgalaaf ganama nagaan na bulchiif na oolchiin waaqa isaa kadhata. Uummanni Wallaggaa uummata nagaa jaallatudhaas jedhan Abiyyi ergaa isaanii har'aatiin. Uummanni nagaa fi jaalalaaf xiyyeeffannoo addaa kennuudhaaf maqaa ijoollee isaaniillee nagaasoo nagaasaa jedhan jechuun moggaasa maqaa yaadachiisan. Wal dhibdeen kamiyyuu duudhaa kaleessa uummanni qabu mariin furamuu akka qabu ammoo akeekan. Nagaan waan hunda caalaa
barbaachisaadha kan jedhan Abiyyi misooma amma godinaalee Wallaggaatti daawwannee kanallee arguudhaaf akka gargaaru nageenyi murteessaa ta'uu himan. Nagaan dhagaa golee waamaraa ta'uu hubachiisuun qaamoleen balbala mootummaan nageenyaaf banatti fayyadamuudhaan daandii nagaa filachuun galan galateeffachuun warreen hafanis faanuma kana akka hordofan dhaaman wayita waraana bilisummaa Oromoo harka kennatan galateeffatan. Haasawaa isaanii keessatti immoo Oromoon amma waliif galuu osoo qabu guyyaa guyyaa wal ajjeesaa jiru jechuunis himu. Lafee arbaatiin cabsu kan jedhu Abiyyi Ahmad Oromiyaa keessa diinni alaa dhufe nu cabsuu caalaa ijoolleen Oromoo ta'anii mari'achuu osoo qabanii wal caccabsaa jiru, wal ajjeesaa jiru. Misooma akkasii akka hojjechuu hin dandeenye kun kan taasisedha jechuun Abiyyi dubbatan. Nagaan ijoo dubbii ta'uu yeroo ibsanitti ammoo jabinaan kan beekamu fakkeenya lafee arbaa kaasaniiru. Lafee arbaa waan biraatiin cabsuun baay'ee rakkisaadha. Lafee arbaa cabsuudhaaf namoonni lafee arbaa biraa barbaaduu qabu jedhan Abiyyi. Lafee hin cabne kana cabsuudhaaf lafee keenya fayyadamuun dirqama waan ta'eef bara baraan rakkoon naannoo keenyatti uummata keenya mudachaa waan jiruuf uummanni keenya uumama isaatiif kennamerraa fayyadamee misoomuu jijjiiramuu osoo qabu hin ta'in tureeraa jedhan. Bulchaan Itoophiyaa waggaa waggaan Wallaggatti deddeebi'uu itti fufaniiru. ድፍን ወለጋ የልማት ስራዎች ስናይ ነው ያልነው። ቄለም ወለጋ ነበርን ጠዋት፣ ከዚያ ምዕራብ ወለጋ ጊምቢ አካባቢ ነበርን። አሁን ምስራቅ ወለጋ ነቀምት ነው ያለነው። በሶስቱም ዞኖች ያየኋቸው ስራዎች ተስፋ ሰጪ አስደሳች ናቸው። የወለጋ ህዝብ ሰላም ወዳድ፣ ስራ ወዳድ፣ በፍቅር የተሞላ ህዝብ ነው። ኦዱ ብራቲን Somaliland haasawa pirezidaantiin Turkii Finfinneetti taasisan fudhatama hin qabu jechuun mormite. Guyyaa kaleessaa ministeera muummee Abiyyi Ahmad dura dhaabbatanii beekamtii Israa'el Somalilandiif kennite Erdogan mormuu booda Somaliland deebi'ii ifaa laatteetti. Haaluma kanaan Somaliland haasawa pirezidaantiin Turkii Recep Tayyip Erdogan kaleessa Finfinneetti taasisan fudhatama kan hin qabneef of tuulummaan kan guutamedha jechuun mormiteetti. Pirezidaantii Erdogan kaleessa yeroo haasawa taasisanitti Israa'el Somalilandiif beekamtii biyyummaa kennuun fudhatama akka hin qabnee fi Itoophiyaan illee Somalilandiif beekamtii kennuu hin qabdu jechuun akeekanii turan. Somaliland garuu haasaan pirezidaantii Erdogan fudhatama kan hin qabnee fi walitti dhufeenya Somaliland michoota naannoo waliin qabdu kan jeequudha jetteetti. Beekamtii biyyummaa Israa'el Somalilandiif kennite kan balaaleffatan Erdogan Somalilandiifis ta'e gaanfa Afrikaatiif beekamtiin Israa'el kennite sun humaa hin fayyadu jedhanii turan. Somaliland gama isiitiin biyyoonni gaanfa Afrikaa jiran tarsimoo alaa isaanii ilaalchisee murtee kennuu kan qabu mootummoota naannicha keessa jiraniif uummata isaanii ta'uu qaba jechuun deebii laatte. Dabaluudhaanis humnoonni alaa naannicha keessa harka galfachuun nagaaf tasgabbii jeequu hin qaban jechuun Somaliland ibsa baafteetti. Dhimmuma kanaan wal qabatanii haasawa kan taasisan pirezidaantii Erdogan guyyaa kaleessaa yoo dubbatan naannicha keessatti biyyoonni alaa seenanii waraana hammeessuu akka dhaabanii fi biyyoonni naannichaa rakkoo isaanii ofiif akka furatan dhaamanii turan. Somaliland gama isiitiin ergaa arra dabarsiteen immoo ergaan Erdogan dhugaa tahee osoo jiru Erdogan faallaa kana ammoo ofiifuu biyya tana keessa seenee jeequmsa uumaa jira jetteetti. Itoophiyaatti daawwannaa hojii taasisuudhaaf pirezidaantii Erdogan kaleessa Finfinnee yeroo galan ministeera muummee Abiyyi Ahmad waliin ibsa waloo yeroo kennan Itoophiyaan walabummaaf tokkummaa daangaa biyyootaa ni kabajji jedhanis turan. Oduu biraatiin Finciltoonni Suudaan Alfashiir to'achuu hordofee namoonni nagaa 6,000 ol lubbuun darbuun dhagahame. Kun yeroo mootummaan Itoophiyaa waraana yakkamaa kanaaf bakka leenjii kennettis dhagahame. Humni waraanaa finciltoota Suudaan Rapid Support Forces jedhaman waraana humna mootummaa Suudaan waliin gaggeessaa turen magaalaa Alfashiir erga to'atee booda guyyaa 3 keessatti lammiilee nagaa 6,000 ol ajjeesuu gamtaan mootummootaa gabaase. Waajjirri Koomishinara Olaanaa Mirgoota Namoomaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii gabaasa haroo maxxanseen guyyaa 3 keessatti yoo xiqqaate lammiileen nagaa 6,000 ta'an magaalaa Alfashiir Darfur keessatti ajjeefamuu beeksiseera. Gabaasni kun falmitoota mirga namoomaa dabalatee dhaabbilee siviilii idil addunyaa kan rifachiisee fi gochi ammeenyaa akkaan ulfaataa ta'e milishoota michuu ta'aniin lammiilee nagaan gaagaa jiraachuu dhaabbatichi ibseera. Akka gabaasa dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti ajjeechaan kun kan raawwatame onkololeessa 15 haga 17 2018 jidduutti yoo ta'u yeroo humni Rapid Support Forces fi milishoonni isaa michuu ta'an Alfashiir Darfur weeraranii turanittidha. Kana malees akka gabaasa haaroo dhaabbata mootummoota gamtoomanii kanaa
kanaatti onkololeessa 16 humni Rapid Support Forces milishoota Arabaa michuu isaa ta'an kan Jaanjaweed jedhamuun beekaman waliin ta'uun goolama ji'oota 18 booda Alfashiir bakka cimaa waraana Suudaan Daarfur keessatti argamu yeroo dhumaatiif to'achuun magaalattii fi naannoo ishee irratti haleellaa gara jabinaan banuun ibsameera. Gabaasa dhaabbata mootummoota gamtoomanii fuula 29 qabu kun naannichatti haleellaa kanaan ajjeechaa jumlaa, ajjeechaa murtii malee raawwatame, jeequmsa saalaa, furiidhaaf jecha butamuu, dararaa, fedhii malee hidhamuu fi dirqiidhaan buqqisuu dabalatee miidhaa wal duraa duubaa yeroo haleellaan naannichatti raawwatamaa turuu ibseera. Akka gabaasa dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti onkololeessa 15 haga 17 jidduutti magaalattii qofa keessatti namoonni 4,400 kan ajjeefaman yoo ta'u kanneen biroo 1,600 ammoo osoo miliquudhaaf yaalanii ajjeefamuu ibse. Haa ta'u malee lakkoofsi namoota jeequmsa torban tokko keessatti du'anii baay'ee ta'uu akka danda'u gabaasa kanaatu akeeke. Lakkoofsi namoota torban tokko keessatti ajjeefamanii kun kan nama rifachiisuudha jechuun Komishinarri Olaanaa Mirgoota Namoomaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Volker Turk ibsa gabaasa kana waliin kennaniin dubbatan. Dabalataanis qondaalli dhaabbata mootummoota gamtoomanii kun gabaasa qindaa'e keessatti akka ibsanitti itti yaadanii namoota nagaa irratti xiyyeeffachuun jeequmsi saalaa bal'inaan raawwatamuu fi namoota magaalattii baqatan irratti haleellaan raawwatamuu seera idil addunyaa cabsu kan agarsiisudha jedheera. Kunis yakka waraanaatii fi yakka dhala namaa irratti raawwatamuu hin malleedha jechuun ibsan. Kanaanis gabaasni dhaabbata mootummoota gamtoomanii aangawoonni Suudaanii fi dhaabbileen idil addunyaa kan akka mana murtii yakkaa idil addunyaa ajjeechaa kana irratti qorannoo amanamaa gaggeessuun namoota yakka raawwatan seeratti akka dhiyeessan gaafateera. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii yakki waraanaa Suudaan keessatti raawwatamaa jira jechuun yoo ibsu kun kan jalqabaa miti. Erga bara 2023 waraanni Suudaan eegalee yoo xiqqaate lammiileen nagaa 200,000 ol ta'an humnoota Rapid Support Forces fi humnoota saafiin ajjeefamaniiru. Gabaasni dhaabbata mootummoota gamtoomanii kun kan ba'e gama biraatiin tibbana mootummaan Itoophiyaa garee yakkamaa kanaaf bakka leenjii kennuu boodas ture. Mootummaan Itoophiyaa Rapid Support Forces fi dirree leenjii guddaadha jedhamu Beenishaangul Gumuz keessatti laateera. Kun ammoo lammiilee Itoophiyaa dabalatee Suudaanota akkasumas ammoo dhaabbata mootummoota gamtoomaniitiif Ameerikaa aarseera. Halkan gaarii.